كتابني رجال قبا سينا في جيلي شيخ بكري سابالو رتي بريفمي ابهمي كتابني سينا ايو امتا شيخ بكري سابالو رتي بريفمي اوتيلا انترناشونال اللي تبهمي تجرا سرني اب كتاب كان اوتيل اللي انترناشونال تبيفو ان كان جيفمي اوتو سكن تكن رتي ارتستوتا في qabsaawwan dheenya waa'een isaa gama miidiyaa hawaasaan ijoo dubbii ta'e artistii Nagahoo Guutamaa dabalatee artistoonnii fi namoonni bebbeekamoon hedduu irratti argamaniiti jiru. Sheek Nasraddiin Abdurrahmaan walitti qabaa boordii faawundeeshinii Sheek Bakirii Saappalloo kan ta'an gumaacha Sheek Bakirii Saappalloo afaan Oromoo keessatti taasisan darban yaadachuun seenaa fi hojiilee isaa bifa kitaabaan dhaloonni akkanatti qopheessuun kan isaan boosse ta'uu kaasuun hayyoota darbaniif ulfina laachuun hayyoota biroo argachuuf fuula kan saaqudha jedhan. Kitaabni waa'ee seenaa fi hojiilee Sheek Bakirii Saappalloo irratti barreeffame kun akka ibsutti namni kun bu'uura qubee afaan Oromoo keessatti qooda leencaa qabaachuun bal'inaan ibsameeti jira. Barsiisaa Yuunivarsiitii Finfinnee fi gargaaraa Piroofeesaraa akkasuma barreessaa fi gulaalaa kan ta'an Barsiisaa Fedhaasaa Taaddasaa sagantaa kana irratti argamuun haasawa taasisaniin hojiileen qulqulluun akka kanaa akka itti fufaniif namuu qooda isaa baachuu akka qabudhaaman akkasuma jabina kitaabaa fi cimina isaas dhaadessaniiti jiru. Gulaalaa kitaaba kanaa kan ta'an Maastar Hasan Abdulqaadir ammoo kitaabichi qulqullinaa fi seenaa dhugaa bu'uura godhachuun kan maxxanfamedha jedhan. Kitaabni kunis barreessaa Aanessoo Muhammadiin kan barreeffame yoo ta'u deeggarsa maddoota seenaa adda addaa fi deeggarsa hayyoota yeroo dheeraa fudhateen kan maxxanfamedha jedhame. Maallaqa hedduu itti bee attamamuudhaaf malee akkanumatti waan namni kompiitaraan katabee fide waan hin taaneef jecha namuutu wal dursinee kitaaba kana bitallee kitaaba kanaa fi kan biraa kan sheebbatirraa hatabamees akka jalqabaatti aanesaan waan ta'eef jecha yeroo duraatiif kitaabni macaa sheebbachiriitiin eebbifamu hasaate jechuudha. Rekoolli cabsee jira inni. Tantana booda eebbifamu tantana booda eebbifamu isa booda